Bismillah, Alhamdulillah, Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bushraa saarraa li ahli Shaashamannee wa dawaahiihaa. Gammachuu guddaa warra Shaashamanneetii fi moggaa isii jiruuf musaabaqaa Qur'aanaa bara 2016 guyyaa arfaffaa ji'a salgaffaa Istaadeemii Shaashamannee keessatti adeemsifamuuf Wal Qur'aanu yad'uukum Qur'aanni Rabbii isin waamaa isin martinuu gammachuu Qur'aanaa Dilbata dhuf mashii'aa Rabbiitiin akka hin hafne maqaa Rabbiitiin isin gaafanna Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Assalaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillaahi Wa Alaa Aalihi Wa Sahbihi Ajma'iin Ammaa Ba'd Kabajamtoota ummata muslimaa warri sagalee kiyya kana dhaga'aa jirtan magaala Shaashamanneetiif moggaa isii gammachuu guddaa musaabaqaa yookaan wal dorgommiin Qur'aanaa gaafa guyyaa 4ffaa ji'a 9ffaa bara 2016 akka laakkofsa biyyattiitti akkasuma hijraa godaansa Rasuulaa irraa 1400f waggaa 45ffaa isaa Dilbata dhufu waan qophaa'ee jiruuf hundi keessanuu gammachuu Qur'aanaa kana qoodamuudhaaf dhiira osoo hin jenne dubarti osoo hin jenne akka irratti argamtan isin gammachiifna. Qur'aanaa ol womaan jiranii Qur'aanni haada Rabbiin harka jiru ka caafiin ummata muslimaa harka jiru guutuun ummata Islaamaa akka irratti nu argamtan maqaa ummata muslimaatiif maqaa kootiin isin gaafadha. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم yaamicha dorgommii quraanaa magaalaa Shaashamanneetiif naannaa isiititti gaafa guyyaa 4 ji'a salgaffaa bara 2016tti gaggeeffamu irratti Muslimtoonni magaalaa Shaashamannee jiranii fi naannawa ishii jiran shabaabaa shabaabittii odoo hin jenne, dargaggeessaa manguddoo odoo hin jenne namni hundinuu guyyaa kana yaamicha kana irratti hirmaachuudhaan dorgommii kana bifa bareedaadhaan akka xumuramu yaamicha guddaa akka majlisa magaalaa Shaashamanneetitti kan isinii goonu ta'uu akka nuu himattan isiniin jenna. Walgeettiin keenna Dilbata sa'a lamaa wodhakkaa irraa Isteediyoomii magaalaa Shaashamanneetti haa ta'u. Wabillaahi toofiiq. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Bismillaahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Wassalaatu Wassalaamu Alaa Nabiyyinaa Muhammadin Wa Alaa Aalihi Wa Sahbihi Ajma'iin Amma Ba'd Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Akka magaalaa Shaashamannetti guyyaan Dilbataa guyyaa 4 ji'a 9ffaa bara 2016 adda. Sagantaa waldorgommii Qur'aanaa, musaabaqaa yeroo dheeraaf geggeeffamaa ture Istaadiyeemii magaalaa Shaashamannee irratti waan geggeeffamuuf kan dhiiraa kan dubarti'ii, kan manguddootii fi kan xiqqaa hundi keessanuu sagantaa kanarratti akka argamtan akka hirmaattan affeeramtanii jirtanii galatoomaa. Jazaakumullaahu khayran wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi Arrahmaan Arrahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Assalaatu Wassalaamu Alaa Ashrafil Anbiyaa'i Wal Mursaliin Sagantaa ji'a 9ffaa gaafa guyyaa afurii magaalaa Shaashamannee Istaadiyeemitti taasifamu eessallee jiraannaan irraan hafamu. Sagantaan sun maali yoo ka jettan taate sagantaa wal dorgommii haafizoota Qur'aanaa akka magaalaa Shaashamanneetti yeroo dheeraaf taasifamaa ture bara baranaa marsaa 4ffaa haafizoota gara garaatiin qophaaya. Jalqaba haafizoota 30 nama dhibbaa ol ta'an ji'oota gara torbaa saddeetiif wal dorgomaa turan goolabbiin isaa gaafa guyyaa afurii ji'a 9ffaati. Dorgommii kana ammoo wanti adda godhu waa hedduutu jira. San keessaa tokko daa'imman haafizzan wal dorgomaa turan ni jiru. Akkasuma ammoo shamarran akka magaalaa Shaashamanneetti Haafizoota ta'anii wal dorgomaa turanis hifzii kanarratti waan wal dorgomaa turan isaanis dorgommii kanarratti ni dhihaatu. Kanaafuu inshaa Allaah gaafa guyyaa afurii Dilbata dhufaa jiru ji'a 9ffaa miilli keenna hundi gara istaadiyeemiitti deemaa jechuudha. Alhamdulillah wahdah Wassalatu wassalamu ala man laa nabiyya ala man laa nabiyya ba'dah wa ba'd Assalaamu Aleykum warahmatullahi wabarakaatuh Akkuma obboleeyyan keenna hedduun isinii dabarsaa turani Gaafa guyyaa arfaffaa ji'a 9ffaa 2016 Seenaa addaa qeerroof qarree hawaasni muslima magaalaa Shaashamanneetiif naannawa isii jirtan hundumti keessanuu waamicha qur'aanaa Inna Allaha bihaadhal kitaabi yarfa'u aqwaaman wa yada'u bihimul aakhariin Haadaa harki isaa Rabbiin damee tokko Rabbiin bira jiru kuun kan harka jiru waamicha isaati marti keennaa irraa hin hafnu Qur'aanni nu waame waamichi isaa oli hin jiru waan ta'eef waamicha Rabbii irraa hin hafinaa isiniin jenna waamicha Qur'aanaati hundumti keennaahu qophiin fedhe jiraatu prograamiin fedhe jiraatu insha Allah walgeettaan keenna guyyaa uhudiidha dirree istaadiyeemii waamicha Qur'aanaa nu waame waan taateef irraa hin hafnu isiniin jenna wal argaan keenna guyyaa Dilbataa dirree istaadiyeemii magaalaa Shaashamannee isiniin jenna. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.